Egaa yeroo sanatti waa inni gatiin daldalaa ta'e gatiin beekamtii qabaateef ta'uu danda'a aangoo nabiyyummaa kan hin laataniifi. Eshi. Sii galeeni. Gooftaan Iyesuus garuu warreen akka kee har'aa kana asiif achi rukutan kana. Eshi. Namaaf nama gidduutti obboleessa gidduutti diinummaa ka'an kana. Eshi. Gaafa namoonni haraamarraa deebi'uu didan. Inni kun haraamadha dhee gaafa itti dubbatamu gaafa isaan deebi'uu didanii wangeela Yohaannis boqonnaa tokko keessatti sagalichi jalqaba ture sagalichi ofiisaayyuu Waaqayyo turedha. Eshi. Sagaleen sun foon uffateetu gara biyya lafaa dhufe maaliif namoota akka kee deebisuudhaaf. Eshi. Namoota otoo hin bariin barreerradhan. Eshi. Diigale siin amma akkoo quraanni ofiisaa si mul'isuu qaba malee sirriitti gadi keessa galtee dubbistee quraanni si mul'isuu qaba malee ofii kee quraana duuba keessee ofii kee fuuldura dhaabatiin quraana dubbisi keessa galiiti. Tokkosa kanan siin jedhu. Wangeeluma keessaatii immoo bakkatti wangeelli isa keessa galtee hin dubbisne. Wantoota gaaffii ta'u waanuma yaada mataa keetiin waanuma karaasii ta'u bichaa fudhatte. Qilleensi kun gaafa qilleensa dhagaan kaasu bara. Baala kaasee darba maleeti. Sii galeeni maaliif dhagaan danda'u? Dhugaadha. Galaa jira jedhani. Sii galaa jirani? Galaa jira jedhani. Siifaa galus siin galiin isaanii wanta sitti musittan hima. Jedhati. Isa kanaaf iyyuu isa sila jettee fi gooftaan Yesuus maaramirraa dhalate gin waaqa isheedha. Kan inni waaqa ishee ta'eef immoo namoonni gaafa deebi'uu didan foon uffatee dhufe. Jibriiltu dhaqeetti dubbate namitiire foon uffatee dhufe. Siifaa galu. Dhaqi dubbisi quraana keessaati. Jibriiltu dhaqeetti dubbateedha. Foon uffatee dhufe. Maaliif warra akka kee deebisuudhaaf. Maaramiif immoo waaqadha. Fakkeenya yoo fudhanne biyya kana keessatti biyyi kun mootii mataa ishee qabdi. Bulchaa mataa ishee qabdi. Bulchaan suni haadha isaafis mootima jedhama. Uummata kaaniifis mootima jedhama. Wanti sii galuu qabu. Utwaa softu fandishaa nyaadhu qaba. Nyaadhooti siif malanni. Jedhitti fufatti. On barbaadde asii amma fedhii kee simmeetii kee eegaa jirra an deebitti fufu. Faandishaan faandishaan sittan fudhadha sittan fakkeessa faandishaadhaan maaliif dibbilii otoo keessa gadi galtee sirriitti intinaan jedhiin irra keessa xaaxa'uuni noormaalii siifidha. An ammayyuu kanan siin jedhu dhaamsaan siidhaamu inni wangeelaa isa kanadha kanan sitti himu. Ammallee obboloota musliimaa bakka buute waa baay'ee waliin hin makiinati. Keessa galiitii quraana dubbisi. Quraana of duuban kaa'in fuuldura kee kaa'ee dubbisi. Yeroo kee fixxeetta. Amma yeroon kooti. Ka'een irraa jijjiirsaa makka baasaa dinnichaa qabaatti nagadhiisaa gaamma. Good. Amma darabee kooti. Gaaffii lama qofaan si gaafadha. Baay'ee naasa'u. Waddaallo. Maafan si jaalladha beektaa? Waanan si moofan si jaalladha. Sin jaalladha waanan si moof garuu sin jaalladha. Waa lama qofaan si gaafadha. Daqiiqaa shawwayyaa. Baay'ee waan namootu qabdu. Anaa ol kan ta'e rabbichaadha. Amma yeroo koodha. Ay, humnaan siin hin jenneen. Yaadate fidde kanaan akkan si mo'u I have hope. Good. Haasofteetta. Siifuu ennaan siiksuutti dhan jaartiini inni fiigu isa ciisuu kaasa situ dubbii ofitti kaase gaaffii lama qofaan si gaafadha. Gaaffii kana lamaan naan deebistu amma darabeen kan goote amma lamaan kana naan deebistu erga ta'e. Fuuldura kee bishaaniin kaa'iin quraana kaa'i malee akka bishaanii olii gadi hin jedhin. Amma darabeen kan goodha. Guys, naamusa kee qabadhu yeroo sii kennimanii na dhaggeeffadhu. Ulfina kee eeggadhu. Sii galee. Ta'uu baannaan macaafuma kee keessaa mismaara sitti qaraqqara. Dhaggeeffadhu darabee godhaa carraa sii kenne carraan kan gooti. Sin rakkisu, sin dhamaasu, only one two question. Gaaffii lama qofaan si gaafa. Tokko Nabii Muhammad gaalaa gurguruu isaanii ragaan alaadhu. Tokko lama Yesus Kiristoos Waaqa Maariyaam ta'uusaa ragaan alaadhu. Isa arrabsoo yoo ta'e immoo macaafni qulqulluun kee akkasidha. Maddii kee tokko si qaban tokkotti qabedha. Inni kun peenteef caafame tun taane nuuf caafame waan ta'eef si obsaan sabirii qaba islaamni sitti naawwani. Dhaggeeffadhaa yaa jamaa. Bakka gaaffii lama qofa amman si gaafadheef deebiin alaadhu. Fixe.
Fandiishaadhaati ishee jettee dhumarratti immoo eenyummaa keessan isa dhugaa Yesuus waan jedhe isin arrabseen lafa sii ka'a. Itti fufi macaafumaan deemnaan. Kontinu. Deebii. Eenyuun iyyuu hin arrabsine gooftaan Yesuus. Guutummaa biyya lafaaf araaraaf nagaa buusuuf dhufe malee arrab. Obboleessu. Hidhiin kee haphiidhaa. Hidhiin kee haphiidhaa laa. Biroo. Hidhiin kee haphiidhaa. Quraana keessa laali. Quraana keessa laali. Quraana keessa maal hojjete hidhiin kee haphiidha moo furdaadha? Haphiidha taanaani oduu jaallatte. Amma kanan si gaafadhe waa lama qofaan si gaafadhe mini carraan alaatte mini. Atuu jirta miidiyaa irraati kan taataa ooltu bara. Ela mallattoo nama dadhabaa dhaggeeffadha. No mallattoo nama dadhabaa miti. Sidha bara garaa arrabsootti kan si gaafadha. Obboleessa koo rabbi kee sodaadhu seeraan na duukaase. Arrabatti kan Waaqa sanbataa waldaatti ergaa sii fide sodaadhuuti. Naamusaan na wajjin naase. Bira. Arrabatti deemaa jiru bara garaa arrabsootti kan deemu sila. Naamusaan na wajjin naasa insiin jedha haramgu. Naamusa kan nabe sidhaami Abdoo. Obboleessa koo naamusaan na wajjin naasa. Addisu naamusa kan nabe sidha naamusaan asii naasaa jira waaqi. Obboleessa koo naamusaan na wajjin naasa iniyyi maal ta'e mucaan? Gaaffii si gaafadheef deebii maalaaf? Gaaffii kenna gaafadhu deebii si kan kenna. Boos addisu boos. Deebiina wajjin haasa'ii lafa. Mallattoo dadhabinaati kun. Dhaabadhu haasa'ii na wajjiniin. Dadhabinaati. Dhaggeeffadhu gaasammoo. Waa'ee dhagna qabaa kan inni haasaa ture kiristaanoo kan caafame namichichi biyya Filisxeem Israa'eloota keessa ture sun washalaadhamee waamamaa ture baasuu. Arrabsootaan amma caafuma keessiin jedha waan ta'eef. Tokko isa nama maqaa isaa dha'e jechuun nama gogaa kal'eesaa qaama saalaa isaa irraa hin muranne jechuudha. Si galeera mini. Waan Yesuusii yoo dubbachuu barbaanne immoo Yesuusiin arrabsuu hin barbaadu. Sababii isaa Yesuusiin nan jaalladha. Guutuu miti. Lama sadaffaan quraana baradhu maal ta'ii minaame yoo ta'e obboleessa koo hambeenteema keessa taa'edha kanan quraana barachuu jalqabe. Baradheeni kan Yesuus waaqa miti jedhee falmi jammari waldaa keessatti. Namadha malee Yesuus waaqa miti kanan jedhee waldaa keessatti falmi jalqabee dhumarratti dhiitee keessaa ba'ee utuma achi keessa taa'uti. Dhumarratti barattoota 42 walitti qabee Yesuus nama akka koof akka keessaniiti ergamaa rabbiiti malee waaqa miti jedhee nama qidaame lallabee qidaame sa'aatii 4 immoo dhaqee shaadaa qabateedhaan. Dhaggeeffadhu obboleessa keenya. Quraana barachaa ziidattan karaa jiran man. Sheek Muzammariidha astamaariin koo. Isaantu na barsiisaa jira. Gaafa isaan na barsiisan waan isaamni masjidatti na barsiisan gadi ba'ee lallabuun ni su'an. Yookaan miidiyaa irrattan dubbadha yookaan lafattan dubbadha namootatti. Understand my idea? Dhaggeeffatteetta miti. Kanaafi macaafa qulqulluu yoo ta'e immoo akka nama buddeena nyaateetti nyaadhee fixadhe dogoggorri keessa jiraachuu isaa bareedni isee kee adeema. Maleessa guyyaa gaafa post prograamiidhaaf sanbata dhaqaniitu waldaa keessa dhaqanii shubbisanii utaalanii dafqanii galan sana hin dabarsinan jirchi keessatti yoo ta'e akka namaatti nama gadi taa'ee macaafa qulqulluu tiyooloojii isaa fudhatee nama kiyaa ba'eedhaan. Okay? Akka jireenya marqaa nama jiraate miti jechuudha. Fixadhe xumuradhe Yesuus namadha bafussu. Namadha waaqadha never waaqa miti. Liqimsitu dhiistu hin dhiistaa. Yesuus waaqa jedhee kanaan dura kanan lallabaa ture rabbi dhiifama naaf haa godhu. Yesuus nama jedhee namootatti immoo kanan lallabee ba'ee rabbi immoo galmee isaarra naaf haa kaa'u. Kanaaf kottu nattaasa'ii karaa naamusa qabuun arrabsoon barbaachisu obboleesso. Si jammar nammoo namni nama arrabsu tokko nama dadhabaadha. Lammaffaan nama muhamaadha. Sadaffaan nama amantii hin qabnedha. Sinii galeeramanii namni bilchina amantii isa dhugaa qabu tasgabbaa'ee gaafata, tasgabbaa'ee deebisa, tasgabbaa'ee hubatarraan kan hafe akka gowwoonniidhaan Paawulos gaafaa Paawulos miti. Gowwoonniidha Solomoon gaafaa sa'u dubbii arraba isaaniitiin adabbii ofitti fiduudha. Sii galee? Kanaafidha Yaaqoob boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irratti arraba keessan eeggadha kan jedhee darbees immoo jechuudha. Kanaaf arraba kee eeggadhu. Kiristaanummaa kee beekuuf arraba kee eeggadhu. Kiristaanni durii jireenyaan kan inni nama waamu. Nama garuu dullaan nama waamu barbaada. Akkatti namni hin dhufu. Warri durii fakkeenya ta'anii nama waamu. Warra ammaa garuu dullaadhaan arrabaan sitti yaa'anii si waamu. Akkatti namni hin dhufu.
amala keetiin, hojii keetiin, allabaabasii keetiin, nama wajjin jiraachuu keetiin, garaa dhiifamaa qabaachuu keetiin, obsuu keetiin. Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 24 kaasee dhaqee dubbifadhu waa'ee ija hafuuraaf ija foonii jechuudha. Si galeeramni kiristaanummaatti waamamtee fakkeenya Yesuus Kiristoos qabaa ture sana qabaattaa Timooteos keessatti akkuma dubbatu Yesuus amala inni qabu maal ture? Obsaa ture, dhiisaa ture, yaabba waan godhan hin beekanii dhiisaa fi jechaa ture. Gaafa Phexros gurra fuudhee irraa mure inni immoo lakki fuudhee gurratti deebisee isin gurra miti morma namarraa muruu barbaadu bara kan akkatti miti kiristaanummaan. Obsa si gaafata, sabrii si gaafata, si galeeramni dhiisuu si gaafata. Maal jedha namni torba yoo si gane yeroo 77 dhiisi jechuun irraanfadhu jechuudha. Kun si hin galle. Si galeeramni si hin galle kun si hafa. Kanaaf yoo danda'ame anu sin barsiisa macaafa qulqulluu kottu wajjin baranna. Yoo kun hin danda'amne ta'e immoo achuma gadi taa'iiti ministirii keessaa baay'ee abbootii amantii warra dhugaa maqaan Yesuus qaaliyooti mulu wangeel masarata Kiristoos fi kan kana fakkaatan isaan biratti dhaqee baradhu. Warra zayitiidhaan Ameerikaa si keessan miti. Warra wangeela si barsiisan jala taa'ee baradhu. Okay? Kana sitti immoo barbaada waddaachuu haala. Adi addasuun. Aduu gara keenyaa deebinu amma Duratti siniin ba'e dhiifama duratti namatu irratti bilbileen ba'e reefu waa'ee dhagna qabaa tokko irratti illee gaafiitu ture dhiifama na bira godhaati. darbi sun jiruun ta'u addisuun duratti waa jedhee ture bare. Waa gartee mootummaa waaqayyoo dhaaluu keessatti yeroo biraa Addisuu carraa oolu kennee bayyaa. Kan tokko laale tokkotu beeka. Ilaanna tasgabbaa Istifaanos. Ilaa amma ol beentu dubbata ol beeniittaan isitu dubbata taasii lammiitu dubbata hallaqee beeka. Walii galan alaa galu. Maal ijoollee hin xiqqaatte yoo xiqqaatte immoo 10 xumurreerra mini. Sadarkaan barnoota keenyaa achi hin geessu. waggaa 18 ol namni asirra jiru manjilmayyuu. Qoy rakkoon qabu tole Istifaanos mirga keeniin eegnaa. Amma maal jechuu barbaadde tole hayyeeme akkuma ta'etti garuu irra caalatti maluun isin beekuu qabdan beektanii jirma irratti rarraa yeroo addaa jirma dameen qabatina damee namni qabatu cabdeetit qilee nama buusu jechuudha dameen. Damee jechuun isinii galaa mire jirma jechuullee isinii gala natti fakkaate. Kanaaf yeroo hundaa jirmi jennaani waaqayyoo keenya adda baastee beekudha jirma. Dubbiin jirmi achi ilaali. Ginduu minuu gaanoo yaalለው አምላክ ማን ነው ብሎ ብለህ ጠይቀህ አብጠርጥረህ ማወቅ ነው ትልቁ ነገር። ቅርንጫፉ ደግሞ ምንድነው? አሁን አንተ የምትጠይቀው ነገር ቅርንጫፍ ነው። ነቅነቀባ ምናምን ነው ያዳዳኩኒ ኛቹን ድጉማ ወንቶን ያዳዳኩ ነገርቴ ኦልሞስት ደሜ ለጀቹ ነው። ከኑ ቅርንጫፍ ላይ የተንጠለጠለ ደግሞ ምን ይላል? ግንዱን ያልያዘ ቅርንጫፉ ይገነደፍና ገደል ነው የሚገባው ማለት ነው። ስለዚህ የተለያዩ ነገሮች እነኚህ ምንም አይጠቅሙንምና yoo barbaaddeet hin jette jechuudha wannoodhani waaqni eenyu ka jedhu irratti odoo dubbanne jechuu barbaadeeti yoo akka Paawuloosii waa hedduutu jira waa hedduu keessa nu oofa waan ta'eef gabaabsinee kanuma irratti odoo dubbanne gara waaqaatti odoo deebine jechuu barbaadeeti. Waan durattillee waan duratti ture amma immoo xiqqoo jidduudhaan gaaffii isin kaastanii fi jechuun namoota as keessa jiranii fi isiniifillee warra kiristaanota ta'aniifillee gaaffii ta'uu danda'a yaada. Addisuu jechaatan waaqayyo irratti haa dubbannu mee barsiisni waaqummaa asitti gaafa haasofnu wal kabajuun barbaachisaadha. Maaliif wangeela asitti himuun lubbuu keetiif malee lubbuu nama ofii kiyyaatiif miti. Okay, dhiifama ammas gidduun galee Biraazil nu warra gorsa sirraa fudhatullee miti. Gaaffii gaafataarra gaaffii keenyatti gali. Gorsa nu gorsitiif thank you. Okay? Gabaabsima kanadha ol been itti fufi. Tole yooni waa'ee reefu dhagna qabummaan irraa ka'e dhagni qabummaan isaa hiikan isaa maalidha macaafa qulqulluu keessatti maaluma barreeffameeyyuu isa jedhu irraa yoon ka'e tokkoffaa duraan yeroo duraanii karaa Kiristoos Yesuus yookaan karaa Waaqayyootti nama fida jedhanii warroonni Israa'eloonni kan amanaa turan seera eeguudhaan jechuudha. Macaafa Galaatiyaa keessa addisuun hin beekta. Macaafni Galaatiyaa akkuma jiruun kan dubbatu seera eeguun akka gara Waaqayyootti nama hin geessine amanuun garuu gooftaa Yesuus Kiristoositti amanuun garuu gara Waaqayyootti akka nama siqsuu fi mootummaa bara bara isa nu jennu saniif akka nu dhiyeessuudha
Phaawulos kan dubbachaa ture macaafa Galaatiyaa keessatti jechuudha. Kana jechuun isaa Phaawulos dhagna qabadha yookaan dhagna hin qabatinaa jechuu barbaadee otoo hin taane hiikkaan isaa seera eeguun maal akka ta'e seera eeguu dhiisuun immoo gara Waaqayyootti nama fiduu akka hin dandeenye kan dubbachaa ture. Fakkeenyaaf Galaatiyaa boqonnaa 3:10 maal akka jedhu warra seerri isaan irraa barbaadu hojjechuu warri abdatan abaarsa jala jiru jedha. Kana jechuun namni seeraan hin fayya jedhee fakkeenyaaf amma duraan yoo ati dhagna qabachuu hin dandeenye ta'e Waaqayyoo fuulduratti fudhatama hin qabdu waan jedhamu tokko jira. Garuu Yesuus Kiristoos kan hundumaa shaareetu dhagna qabachuudha moo amanuudha kan gara Waaqayyootti nama fidu kan jedhudha. Phaawulos ibsuu kan barbaadu. Gadis fagaatilaa nama rakkoo kenna maasii fakkaate ilaali. Ifama Istifaanos ilaame ragaan dubbanne Yesuus bakka itti shaare qoykaa lakki jechuun haasaa ooluun gatiin qabu bara malaali keeyyata tuyxee lakkoofsa tuyxee nuti akkasiin nutti warra Islaamaa. Kanaaf Yesuus seerota dabran shaare ka jedhu fidime dafi. Yesuus ani shaaree jira seerota dabran shaaree jira ka jedhu fidi. Naagalee ragama fidi bakka dhiisite ragama seeni. Kunoo siifan fida nu dhageeffadhu Phaawulos jechuun nama hafuurri Waaqayyoo dubbatee ragama seeni. Phaawulos hin jenne maal taatee nama hin dhageessu waan dhageessu see osii galchee barlaali ka Phaawulos natti misiin hin jenne Yesuus ani seerota dabrani shaaree jira ka jedhu naa kenni gabaabamatti. Ilalaal isa Yesuus jedhe bicha gaafa fudhattu amma fakkeenyaaf Yesuus Kiristoos waan hundumaan jenne bara lafa kanarratti karaa Phaawulos dubbateera karaa Yohaannis dubbateera isni Yohaannis dubbate isa Yesuus dubbate jechuudha. Amma inni ati jettu kana ijoolleen asirraa kiristaanonni dubbachuu baanii kan maal akka ta'e beektaa isheen dhaggeeffattanu kanaaf ta'us ta'e seeree gara Waaqayyootti fidu jechuudha. Qaccee dubbii gadi hin dhiisu obboleessa kiyya laal Oromoon caqasii amma duratti maal jette afaan kee guuttee rakkoon keessan kana barlaal waan wangeela irra hin jirre haasoftan takka waan hin beeyne haasoftan duratti maal jette Iyyasuus shaaree jira jette Iyyasuus ani shaare seerota ka jedhu fidi. Dhaggeeffadhu kasiin dubbisa ishee. Akkana jedha macaafa Galaatiyaa keessatti nuyi amantiidhaan qajeelota taanee akka lakkaa'amnuuf jedha. Seerri adabduu keenya namichi maal ta'ee jirana? Kan ila ka Yesuus ani shaare jedhu Galaatiyaa dha Galaatiyaa dubbisuu adeemsa ol ba'een Galaatiyaa keessatti የሚባል ነገር አይሰራም. Galaatiyaa bakka kana kan jedhu keetti ይሰራል እንጂ Galaatiyaa keessatti የሚባል ነገር አይሰራም. Ka Yesuus afaan ofii irraa kaasetiin ani seerota dabran shaare jedhu naatti. Mulumaan fudhannu amma Yesuus Kiristoos maanu cinqitaa ofilleen cinqillaadhu ilaali Istifaan kiyya nama gaarii fakkaatte garuu laali Oromii fi kun sii galaa miti garuu Oromii fan dandeessa miti. Tole ati miitu namni miitu gadhatu ani gaafa dhugaatti nutti jiru dubbii dabcha jeequu hin barbaadu kun jaaladhu. Lakki jeeqni jenne bisi jeeqnan jenne kadhaadha amma jiru nutti nimni naan dubbisin lakki hin jenne gaatiin si gaafa ilaali maal taate obboleessa maa jeeqtaa ishi miitu bakka kiristaanota asirra jiraniif akka waan beekni haasaa jirtaa miitu godhadhu kaasi gaafachaa jirru Iyyasuus ani la dubbii kadhabadhu sirriitti ilaali. Ani seerota dabran shaare jedhe moo hin shaarre jedhe Iyyasuus tanuma naa deebismi inumaa kabiraatitti hin dabrin iyyuu tanuma bichaa deebismi. Ani immoo Iyyasuus hin shaarre ka jedhu sii baasa. Maal jette ishii ani muslima Iyyasuus jecha isaatiin ani seerota dabran hin shaarre ka jedhu sii baasa. Ati immoo jettee jirtaa Iyyasuus seerota dhufan hin shaara jedhe jettee baasi dafite anillee sii baasa waadaa gallee jirra walii gallaa asirratti Istifaanos. Wanni niitu godhaniif maal si fakkaate waan hin gaafatin waan haasofte malee waan jabeessuuf hin dhufe dhalaal Yesuus asumarratti dhaggeeffatu deebi'ati balbaadallee naa galeera garuu isa akka hubattutti miti deebichi kan deebi'aa jiru fakkeenyaaf amma ani seera jijjiiruuf hin dhufne garuu iyyuu jabeessuuf hin dhufe fakkeenyaaf akkas jechuun isaa hiikaa qaba isin amma kallattii waan hiiktaniifi malee isin kallattiidha waan hundumaa waan hiiktaniifi malee waan biraan haasa'ini. Ati maa jettee ilaalaal Iyyasuus silaa kallattiidhaan ka jedhan seerota diiguudhaaf hin dhufne jedhe ati maaf jettee Iyyasuus seera diiguuf dhufe maaf jette fidi bakka Iyyasuusitti jedhe fidi kan keeti moo kan Iyyasuus fudhanna dafi. Ilaalaa seerri inni barreeffame amma fakkeenyaaf Musee irratti
namni nama ajjeese ajjeefamu jedhameti. Amma kakuu haaraa kana keessatti garuu namni nama ajjeese ajjeefamu hin jedhu. Kana jechuun seericha hin fooyyesse malee gooftani seericha jijjiiruu dhufe miti. Garuu seericha jiru san hin fooyyesse ilaal. Seericha jiru fooyyesse malee seericha jijjiiruu fooyyesse jechuun immoo seerichi dura namni nama ajjeese ajjeefamu inni jedhe sun karaa gaariitti fooyyee jechuudha. Indoom itti jabaatee karaa gaariitti fooyyee jechuudha. Malee inni isaa akkaataa hubatte sanitti seera jijjiiruudhaaf hin Koi ofii nagumaami garuu biyyi nagaa miti. Afaan naasa'u kun Oromiffi gala miti. Dheenteen hundi keessa warri kiristaanaa dubbii kana laalladha laali. Ofirraa kaastanii waan miira keessanii qofa haasoftan malee akka wangeelatti hin amanne laala ragaan keessan kana. Anka gaafachaatiin jiru amma gara gooftummaa Yesuus caqafadhu koi akkasii miti maal taate humnaan hin ta'u bar dubbichi beekumsaani malee. Mee dubbii kana qaba laali. Wangeela Maatiyos boqonnaa 5 lakkoofsa 17 irraa jalqabee hanga 19tti caqafadhu laali. Yesuus dubbii